Cabsina jettu kaayoon jaraa wal fakkaattu, kaayoo warraatiif kaayoon teen wal fakkaattu, waliin tokkoomuu fi balbalti bana. Kun promise kenna kan usanii galu. Hin lollaa, diin humnaan cabsina warra jedhuuf waliin tokkoomna. Warra immoo gargaggaluu fedhu, goodbye. Wanni dhibiin hin jirtu. And yoo da, yoo dafne ko yoo dafne ammoo tokkummaa uumuu dadhabne, wan abbaa loluu cufayyuu waliin dhaabanna. Kunillee tokko. Kaani wanni hedduun waan wal fakkaatuuf irrisanii dabreetiin gara tokkummaa Itoophiyaa tabaanan tana tabiyyiti boottuuf tana deema. Tokkummaa Itoophiyaa tan irratti, tokkummaa Itoophiyaa tan irratti nama hedduuti imimmaan fixataa. Tokkummaa Itoophiyaa tan irratti imimmaan nyaachaatiif imimmaan dhugaa taatu ittiin beeknu, ammoo nama hedduutti imimmaan fixataa. Ejjannoon keenya maali? Walaba. Wanni lamaan, Oromoon dammaqee jaaramee hidhatee Itoophiyaa bittinneessuu qaba. Itoophiyaa bittinnooftu qofatti Oromoo nagaa kennuu danda'a. Jaalattanis jibbitanis, jaalattanis jibbitanis, jaalattanis jibbitanii, abbaan feetan maal, building Minilikii dhaqaa gala, nu daggal keessatti.